Sima. Qoy akkasin jedhu asli. Ati nama jaartii manaa qabda. Lakku kaasuu namuu barbaaddoon hin taphattee minaa bahaa jirta. ምንም አትልም። Homaa siin hin jettu, normal waan biraa irratti miti, haasawuu bicha asirratti taphatta malee ምንም waan ati gootu hin jiru. Inni akkasuma normal nama waliin taphadhe malee waan irratti godhaa jiru hin jiru. Maaf aarti malee teessuma sababa kana? Tiyyaan du'aa itti godhe haafee miti, yoo godhe illee loltu jaarti. Koo እንደውም ati እንደውም hagas fagaattee ani anan barra haasawa asumarra ፊት ለፊት public nama waliin haasa'e malee wanni badaa an godhe ምናምን hin jiru. Jaartiin tiyyaa fi dhalaan Oromoo ta biraa tokko miti. Dhugaa dubbachuu yoo ta'u. Oromoo keessa Rabbi hamtuu irraa haa qabu. Akka xiyyaa hin jirtu. Wallaahi. Kama dhugaa. የለም ብዙ አይተናል። የለም የለም። Wallaahi billahi. Osoo sagalee qabaadhe akka haaqee sanitti hunda dandeettuu koo jedhee sirba baasa. As bara isii buna buusaa jirtu an dubartii waan fedhe jedha. Fuulli illee jijjiirama. Kama dhugaa Rabbi. Amma dhalaan yoo ilmoo waliin guddifannaaf, yoo bultii uf hin diiguuf ምናምን obsitellee fuula sitti jijjiirte miti. እሷ እንደዛ አይነት ጠባይ የላት። ምንም አትቀይ። Waan afaanin jedhamuuf asirraa gadi kanaa gad akka hin taane hin beektu. Maashaa Allah. Wallahi daa akka ta'e sarara baabaa ibsu. Hin baay'isin abbo, dhiirri olii gad deemee akka fedhe sharmuxa. Akkasii sanii maal taata ba'ee taatillee? Ana argadhe. Namni yoo si xaraxare waan si shakkan tokko irraan deebitu beeku. Namni garuu yoo si amane atilleen saanfattee nama namtaaf. Si galee? Allaan amanamtaa hin sodaatta iyyuu malee gifii sodaatta. Ana malaal dubartiin Kaayiroo keessaa gisee gasii irratti ergatte akka kabareessa wajjin haasa'u. Biyaansi wanni inni haasa'u kun dhugaa ta'in itti akka isin hin shakkineef Kaayiroo jennaan achumaan ofirraa gaddarba. Ka fagoo kun fagoodha. Yoo shakkitellee dhugumsa ammoo osoo ta Kaayiroo ol naqee maal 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 akkas jedheeni. Itti bakka wanni afaanin jedhu kun dhugaa ta'innaa jettee shakkitti waan ምናምን jedhee akka shakkirraa isin dhugaa ijoollee Kaayiroo hojii hedduun qoosu galchi kiyyarraa hedduun galchuudha. Amma reefu mucayyoon bareedduun tokko ol seente fira jawar ምናምን naan jette, bakka silkii haadha seenaan si erga si kennaa, guyyaa tokko kamisa misaa si affeertu jedhani, osoo tafagoo taate si affeeraa, achiin bu'i si fuudhaan as jirti yoo beeke, gisee beeke ollaa kana jirti bara achumaan wannoo godhe. Problem dhiista jechuudha. Kun online mana miidhagsee normal taphata. Garuu ammoo waan dura dibee duraan jechuudha. Faazarii kiyya kana pool taphadha, akka malee jaalladha si galee. Gizee mara achumaa qabee na galcha, na tumaa maal jedhaa ምናምን, inshaallah haga fedhee na tumee achuma deebi'a, gizee mara. Achumaa na tumee gaafa akira dhuma irra akkanuma na laalee ibsaa kommee naan jedhe, itti haqee na ga'umaan akkam naan jedhee na biraa ta'a. ከዛ walumaan akkanuma na laalee na biraa ta'a, na laalee na biraa ta'a. Akira saalfadhee amma keessan dhaqu fumaa dhiise. Ishi ምንድን ነው jennaani mataan isaa allabaabasii. Kanaaf waan barbaaddatte haa tolu, ofii qaafadhu. Ukkoo anillee sarma jedhee ni arga. ለዛ sanimaaf mataan Kanaaf ati ofiitti qaafadhu, bas ofii qaafadhu, jaalfadiiloo jaalfadiiloo jedhee. Jaalfadiloo rafeera, qubna garanyaano akka keen talkas akkas. Muudii qaba. La. Dhaan awwal marraa ijoolleen tiyya aaruu ranka itaaf taphima jaraa bichaa laal. Namni 13 abbaa takka takka qopheessa ishii. Hagana Namni 13 mi'a abbaa takka qopheessa triple irratti itti Amma mudda. Tripleiidha. Namni 13 abbaa takka takka qopheeffadha. Amma ababa one one rose, guys. One one rose fatti one one rose rose rose. Everything galatoon bareedduu koo, ababaa 13 family. አበባ እኔ ጋር አበባ ሙሉ፣ አበባ አበባ ካላችሁ አበባ አንዴ family፣ ወይኔ ጉዴ፣ ወይኔ ጉዴ። Ibsaan kun hin taane, boru isinoota deebi'ee gisee maakii argitan ibsaa fidi, ibsaa fidi jettan, amma immoo ibsaan kun hin taane jettan. Ibsaan kun hin taane waan gube jette as Maal yaaddes. ture? Manni waan isaa tasaa. Tripleiidha amma, guys. Triple nu amma. Family 3. Maal? Agarra. Ajaa'iba qaba wallaahi uummanni kun. Maal fidi? Maali jinyaan nama ajjeese muka. Eessa fiigaa? Makii harka taa'aa. Gara adeemsu didde. Intalli keenya galchuu didde isa shammoo jaakkeru. Wallaahi. Wallaahi. Inni Dura akkasiin jedhu. Dura gastii isii keessa hin jirtu. Gastii isii keessa hin jirtu duratti. Haati. Gastii keessa maal godhan? Gizee duratti wal mormitan san. Amma siin jedheera sun guyyaa reema waan matee. Taataa mamaa si harkisuu didde. Si galchuu didde. Cufatte walloon isii cufaa. Ina ashkaabbatarree amma achi dhaqanii reeffi tana ibsaan zuuzuu waliin ምናምን akkana kanaa mootama sin nummi seentan kan. Ilaa akkuma gaasii walloo isii cufatte notification. Ati harkisi. Welcome Nasruu koo. Ati Isin biraa bahee ka'ee si harkisaa qo'e. Hin araarsina. Inni nu guyyaa hedduu aarsaa waliin kan fadhe. Jaarsummaa seenna yaa. Si dawwallee finna hojii didde. Sima. Qoyan kasin jedhu asli. Ati nama jaartii manaa qabda. Lakku kaasuu namuu barbaaddoon hin taphattee ምናምን bahaa jirta. ምንም አትልም። homaa siin hin jettu normal waan biraa irratti mata haasawuu bicha asirratti taphatta malee ምንም waan ati gootu hin jiru. Inni akkasuma normal nama waliin taphadhe malee waan irratti godhaa jiru hin jiru. Maaf aarti malee teessuma sababa kana? Xiyyaan du'aa itti godhe haasaya miti yoo godhe illee loltu jaarti. Koo እንደውም ati እንደውም hagas fagaattee እኔ anan barra haasawa asmarra ፊት ለፊት public nama waliin haasa'e malee wanni badaa an godhe ምናምን hin jiru. Jaartiin kiyyaa fi dhalaan Oromoo ta biraa tokko miti. Dhugaa dubbachuu yoo ta'u. Oromoo keessa Rabbi jahamtuu irraa haa qabu. Akka xiyyaa hin jirtu. Wallaahi. Kama dhugaa. የለም ብዙ አይተናል። የለም የለም። Wallaahi billahi. Osoo sagalee qabaadhe akka haqqee sanitti hunda dandeettuu koo jedhee sirba baasa. Albar isii asii buna buusaa jirtu an dubartii waan fedhe jedha. Fuulli illee jijjiirama. Kama dhugaa Rabbi. Amma dhalaan yoo ilmoo waliin guddifannaaf yoo bultii uf hin diiguuf ምናምን obsitellee fuula sitti jijjiirte miti. እሷ እንደዛ አይነት ጠባይ የላት። ምንም አትቀየር። Waan afaanin jedhamuuf asirraa gadi kanaa gadi akka hin taane hin beektu. Maashaa Allah. Wallahi daa akka ta'e sarara maamaa ibsu. Hin baay'isin abbo, dhiirri olii gad deemee akka fedhe sharmuxa. Daakkanii sanii maal taata ba'ee taatillee? Ani argadhe. Namni yoo si xaraxare waan si shakkan tokko irraan deemtu beeku. Namni garuu yoo si amane atilleen saanfattee nama namtaaf. Si galee? Annaan amanamtaa hin sodaatte iyyuu malee gifii sodaatta. Anan manaal dubartiin Kaayiroo keessaa gisee gasii irratti ergatte akka kabareessa wajjin haasa'u. Biyaansi wanni inni haasa'u kun dhugaa ta'in itti akka isin hin shakkineef Kaayiroo jennaan achumaan ofirraa gaddarba. Ka fagoo kun fagoodha. Yoo shakkitellee dhugumsa ammoo osoo ta Kaayiroo ol naqee maal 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 akkas jedheeni. Itti bakka wanni afaanin jedhu kun dhugaa ta'innaa jettee shakkitti waan ምናምን jedhee akka shakkirraa isin dhugaa ijoollee Kaayiroo hojii hedduun qoosu gassi kiyyarraa hedduun galchuudha. Amma reefu mucayyoon bareedduun tokko seente bira jira ምናምን naan jette bakka silkii haadha seenaa si erga si kennaa guyyaa tokko kamisa misaa si affeertu jedhani osoo tafagoo taate si affeeraa achiin bu'i si fuudhaan as jirti yoo beeke gizee beeke ollaa kana jirti bara achumaan wannoo godhe. Problem dhiista jechuudha. Kun online mana miidhaginaa see normal taphata. Garuu ammoo waan dura dibee duraan jechuudha. Father kiyya kana pool taphadha akka malee jaalladha si galee. Gizee mara achumaa qabee na galcha na tumaa maal jedhaa minaamin. Inshaallah haga fedhee na tume an achuma deebi'a gizee mara. Achumaa na tumee gaafa akira dhuma irra akkanuma na laalee ibsaa komme naan jedhe itti haqee na ga'umaan akkam naan jedhee na biraa ta'a. Kazaa waa hodhumaallee akkanuma na laalee na biraa ta'a na laalee na biraa ta'a. Akira saalfadhee an bakkee san dhaqu fumaa dhiise. Yaa hin dhiiste. Wallaahi fumaa dhiise. Inni abbiyal jirannaan achiin baqadhee karaa fi saalfadha isheen hin maqatu. Amma hiriirri keessan kunillee yaaddessaadha bara isinillee akkuma tokko tokko isinitti ho'ee beerumu argitan hunda yaabbattanii jira xiyyaafanii. Eh? Eh? Ati fi alfadiin xiqqoo akka malee isinitti ho'ee ijoolleelleen haa qabbanooftu isinillee xiqqoo osoo taragaaggaatanii bareeda. Dhugaa keetti wayi. Kan karaa Amma shamarran Oromoo rakkoo shamarran Oromoo. Dhufte dhufte dhufte. Salaamu alaikum. Hi, Doctor. Walaikum salam wa rahmatullah. Maali makkii tiyyaa obboleettitu harka nan darbine ati intalli tiyya ta hangafaa taate abdattu taate amanu akkamitti harka na darbitee gizee maqasitti ergadhee irraa qabuu didde. Si jalaa qabu giseen deemu stuck ta'e bar. Sagaleen ta'e as keessa namni dhaga'u ture bar. Achi dhaqa. Hi, akkam jirta? Jira wallahi alhamdulillah akkamachi. Nagaa fayyaa jirta? Sitti ergee hin deebistu ammoo maal isaa? Har'a akka tokko jira silkii kee I don't know maal akka ta'e. Har'a taphattu reemi Yaa tapha Arsenaalii fi Manchester ture. Manchester City yaa sirrii. Meeqaaf meeqa? 2-2. Kamtu dura itti galche? Isaantu galche. Ah, isinitti galchanii? Eenyu moo'ere? Dhuma moo kamtu galchanii? Dhuma kamtu galche? Eessa ture dubbiin akkam ta'e isa? Isaantu galche. Arsenal moo'atu hin beeku moo'uu malee. Waan bira jirtan ani kubbaan isin deebisu jira godha. Naannollee kubbaa magaafanne barchaa akka fi gurbaa wannoo isaan eenyu maqaan isaa akka si Manchester buna dheeraa kana maqaan isaa natti hima. Eenyu? Kan kubbaa Halaandi. kun gabaabaa bichaa kana Ka galche Haaland moo? Haaland bichaa karraa haasaa irra bara waa'ee kubbaa xiinxalaa irra taphattoota Arsenaal kun bichaa kadha kun Haaland. Haa waan bireeda galchan walitti galchan jee. Eh? Eegdaan laalte? Asumatti ilaale ganduma keessatti ilaale dhugaa rabbi dubbachuudhaaf. Abduu seenaa maal ta'e irra gisee meeqaffaa isinii galuudha? Laa kuni kubbaa biraati Baarsaa jira natti fakkaata maybe miti. Laa Arsenaal himatti. Laa Arsenaal irratti rafne wal bira taa'u turre bar. Dammoo asii miti bikki. Kuni bakka biraa dhageessa malee. Arsenaal miti lakki Arsenaal waliin laalle. Akkamitti Arsenaal aslan Arsenaal deeggaraa Arsenaal irratti akkamitti rafama waan hin taane bar. Deeggaraan Arsenaal mataan qabu bar. Har'a deeggaraan Arsenaal akka ajaa'ibatti jabaasee keessa seennee itti laallaa'u. Deeggaraan Arsenaal mataan qabu. No makiin maal Asii raw. by the way sitti naaru amma because ati nama moo'e waan deeggartuuf kar tokko hin jirtu sitti naaru ati. Shisha. Bareeda sitti. Haa bro. Makisha. Yes. My name. Nagaa immoo qabdan. Alhamdulillah. Akka laalaa yeroo na gaafadha nagamu. Maasha Allah. Maqaa Akkana. Warri barate lama xindii wal barate lama yoo walitti dhufe bar qixiqixiin barbaadu laal amma gizee warra xiqqashoo ka timirti lixaa san araarsu coggaarraan kun na luqqa'ee Maali? Nagaa miti jee nagaa mititti. Lafti nagaa alhamdulillah. Yaa naga qabna. Maa turtanii har'aati? Ani xiqqisha biiziin ture mana keessa waa hojjechuun ture saniif.